waggaa 40 dura afaan Oromoo afaan miidiyaa ta'a jedhanii kanneen yaadaa turan hedduu muraasa turan. Isaanuu kanneen muratoo ta'an qaroo qubaan lakkaa'amani. Arra garuu sun seenaa ta'eera. Galanni kan gootota keenyaa ta'uuti afaan Oromoo golgaa dukkanaa keessaa ba'ee jira. Ammoo golgaan dukkanaa sun deebi'ee akkan dhufne wanti wabii ta'u hin jiru. Injifannoon argames ammatti abdachiisaa miti. Alagaa yeroo fedhetti milkii hamma arganne kana akka nurraan fudhanne wanti gaachana nuuf ta'u hundeen dhaabbate malee guddatee hin jiru. Afaan keenya daran guddisuuf hidhannee hojjechuu malee wanti wabii nuuf ta'u hin jiru. Wabiin amansiisaa hojii keenya keessaa argama. Hojiin wabii amansiisaa argamsiisuuf jaarmiyoota Oromoo hundeeffamaa jiran keessaa tokko bu'uura miidiyaa Madda Walaabuuti. Bu'uurri miidiyaa Madda Walaabuu akeekisaa sagaleen uummata keenyaa akka dhaga'amu ga'ee isaa gumaachuudha. Madda Walaabuullee kakomsuma rakkoo agartee uummata keenarra addaamiti kaleemiti bara dheeraaf ga'urraa kaka'e namoonni yaada adda addaatiin waan kana yeroo dheeraa irratti dhibamantu kakomsa kana of keessa horatee jechuudha. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo torbaanitti guyyaa 3 wixata roobii fi sanbata galgala keessaa sa'aatii 7 hanga 7 walakkaatti dambalii gabaabaa meetir baandii 16 yookaan immoo firikwensii kiilooheerzii 17,850 irratti isiniif darba. Kun raadiyoo sagalee Oromooti. Raadiyoon sagalee Oromoo amajjii tokkorraa eegalee qophii adda addaa qilleensarra oolchuudhaaf sonaa'ee jira. Raadiyoo kana jabeessuun akka afaan keenya sadarkaa addunyaatti dhageettii fi kabaja argatu taasisa. Waan godhuu nurra jiru yoo goone Oromiyaan teenna in ijaaramti waan jedhu amantii guutuu qabnaa jechuudha. Kanuma cinattis ummati keenya akka sagalee qabaatu ga'ee isaa ba'a. Madda Walaabuu Miidiyaa Faawundeeshiniin wanti itti amanu bitti Oromiyaa jedhamtu yookaan uummanni Oromoo yeroo ammaatti indipendensii isaa dhabeeti dipendentii alagaa jala jira. Isaa kana aga inni independensii ofii gonfatutti waan Oromummaaf agartee akka society yookaan akka nation Oromoo tokkootittis isa of qixxeessuuf wanti irraa guddaan barbaachisu barmoota kaka'umsa namoota agartee empower godhu jajjabeessu dhuka isaanii uumu. Raadiyoo sagalee Oromoo jabeessuuf ga'ee Oromummaa keenyaa hagumatti. Siyaade jira dufunda dabe male jetere ombota eka kanormata de jinosam biya to Oromia biya mishandari rajul wayo ya firao fi ya firat min nandari rajul
wayo ya biya ofi ya biya tinna garire aja samane garbu samane suda damne male gudas gabare tinnas gabare buluda damne male sidamo buam male arina madnib sudu male kurmaja kanago tinkora male buanolani kurmaja kanago tinkora male buanolani jabatu yalmana mai turam male duanolani jabatu yalmana mai turam male duanolani